Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo jirra jirtu kabiyya keessa kabiyya alaa bakka jiraattan hundittuu nageenya kiyya qilleensarraan isin haa ga'u isiniin jira. Diinni siree irraa yookaan algaa irraa beektu laata? Waan kana beektu laata? Yoon beeknillee asumaan ifa isinii haa ta'u kan beeknillee baradhaa. Tokkoffaa inshiiroo jedhama. Inshiiroo yookaan tuhaana jedhama afaan Oromootiin afaan hedduun dubbifama. Tuhaana. Maaliin ofirraa barreessinaa yoo jettanii ilaaltanii suuraa yookaan viidiyoo ani asirratti isinii hojjedhe kana ilaalaa. Dootolii bittanii yoo bittanii kaatanii akkaataa itti fayyadamtan isinitti himaa. Dhaggeeffadhaa viidiyoo kiyya kana sirriitti gadi fageenyaan jechuudha. Dootolii bittanii algaa keessan hiittanii ijoo algaa kana hunda biloonii guutuu hiittanii biloonii illee meeshaa wayiitii gannaxxanii meeshaa wayii gannatanii ijoo biloonii san keessa illee hin ta'a jechuudha. Meeshaa wayiitii gannatanii dhiiftanii achitti meeshaa san keessatti booddeetti afuuftan. Algaa ijoo keessatti afuuftan. Dootolii kana algaa ijoo keessatti afuuftan. Algaa siree yookaan siree san algaa yookaan siree jedhamu kanarraa hiittan dirdaaroo irra naxxan kana irraa hiittan ammoo bishaan ho'aa danfiftanii hammaama keessa galchitanii gubbaa irratti gannaxxan. Maal jennaan baakteeriyoon ijaaniin argan akka tuhaanaa kunniin ka didiqqaan ijaaniin argaman achi keessa jira. Bishaan ho'aa saniin achi keessaa gayyaa. Isa lammaffaa ammoo firaashii keessan cabsata isaa keessatti dootola kana akkana addaan qabdanii dirqim gootanii itti afuuftan jechuudha. Dirqim gootanii afuufuun duratti ijoollee teessan manaa baastan. Daa'imman yoorri daa'imman qabdan. Daa'imman keessan manaa fageessitanii hanga sa'a 3 ta'uu qaba. Afuufamee cufamuu sa'a 3 yookaan 4 ta'uu qaba. Hanga 4 jechuudha. Biyyaansi haga 4ti. Haga shittaa sun keessaa badutti. Hanga sa'a 4 cuftanii afuuftanii kaatanii cuftanii haga sa'a 4 tura. Cabsata firaashii san guutuu akkana addaan qabdee cabsata kana hunda jala deemtee adda qabdee itti afuufta. Dirqim gootee itti afuufteeti jette dirqim gootee itti afuufteeti yoo jette makaddaa keessan yookaan ciqilfata keessan jala kaa'atan kanallee akka boraatii jechuudha. Akka aadaa Oromooti. Makaddaan biratti aadaa Oromootitti boraatii jedhama. Boraatii akka boraafattu waan boraafatu san keessaa kiisii isaa keessaa qayyartee miicaadhaan ni bayaa uffata akka misoolaa kiisii makaddaa mooka keessa jiru san immoo addaan qabdee akkuma firaashii sanitti cabsata dirqim gootee afuuftee cuftee biraa deemtu. Kana booddee immoo dawaa hin argamu. Kana bichaa miti. Kan biraallee isinii fiduu danda'a. Kanatti fayyadamaa laala. Yoo kun isinirraa hin fidne kan biraatitti isinii dabarsuu danda'a. Warroon asirratti asasamtanii dagagamtanii isinifachiisee jedhee qaama keessan isin lukkisee ilmoo teessan qaama lukkisee jedhe waan kana fayyadamtanii akka immoo daa'imman fageessuu qabdan. Daa'imman irraa fageessuu qabdan. Wanni kana daa'imman irraa fageessuu qabdan. Roobaa waan kana jedhettanii asumaan yuutuubii kiyya saabskiraayib godhaa, sheer godhaa, koompiliingii godhaa, wal biraan gahaa. Koomentii barreessaa. Waan isin dhibe koomentii yuutuubii kiyya jalatti feesbuuka tootoo kiyya jalatti koomentii naa barreessaa. Akka itti fayyadamtan abdii qaba. Waan ofirraa barreesseetiin ittiin diina kana ofirraa dhabamsiise ibboleewwan tiyyata akka kiyyaatti asaa taate hoo jiraatte narraa haa barattu jedheetiin isinii fide dawaa salphaa dawaa gabatti argamu jechuudha. Dawaa faajee guddaa isiniif finne jechuudha. Kanaa yoo dadhabdan kabiraa isinii dabaluu danda'a. Akkana isiniin jedha obboleewwan kiyya. Sheerii koompiliingii godhaa. Yaada keessan koomentii jalatti naa barreessaa. Akkana sheerii koompiliingii gootanii yaada keessan koomentii jalatti naa barreessitan jedhee abdii qaba. Oo akka ofitti fayyadame isinillee irraa fayyadamtan jedhee abdii qaba. Isiniin jedha sheer koompiliingii godhaa. Yuutuubii kiyyallee saabskiraayib achumaan godhaa. Oduu biraatiin haga walitti deebinuutu nagaan tulaa gabbu'aatii yuutuubii kiyya jala waan isin dhibeen koomentii nuu barreessaa isin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oromoo jirra jirtu kabiyya keessa kabiyya alaa bakka jiraattan hundittuu nageenya kiyya qilleensarraan isin haa ga'u isiniin jira. Diinni siree irraa yookaan algaa irraa beektu laata? Waan kana beektu laata? Yoon beeknillee asumaan ifa isinii haa ta'u kan beeknillee baradhaa. Tokkoffaa inshiiroo jedhama. Inshiiroo yookaan tuhaana jedhama afaan Oromootiin afaan hedduun dubbifama. Tuhaana. Maaliin ofirraa barreessinaa yoo jettanii ilaaltanii suuraa yookaan viidiyoo ani asirratti isinii hojjedhe kana ilaalaa. Dootolii bittanii yoo bittanii kaatanii akkaataa itti fayyadamtan isinitti himaa. Dhaggeeffadhaa viidiyoo kiyya kana sirriitti gadi fageenyaan jechuudha. Dootolii bittanii algaa keessan hiittanii ijoo algaa kana hunda biloonii guutuu hiittanii biloonii illee meeshaa wayiitii gannaxxanii meeshaa wayii gannatanii ijoo biloonii san keessa illee hin ta'a jechuudha. Meeshaa wayiitii gannatanii dhiiftanii achitti meeshaa san keessatti booddeetti afuuftan.
algaa ijoo keessatti afuuftanii dootolee kana algaa ijoo keessatti buuftan algaa siree yookaan siree san algaa yookaan siree jedhamu kanarraa hiittan dirdaaroo irra nattan kana irraa hiittan ammoo bishaan ho'aa dafiftanii ammaama keessa galchitanii gubbaarraa itti gannattan maal jennaan baakteeriyoon ijaaniin arganni akka tohanaa kunniin ka didiqqaan ijaaniin argamne achi keessa jira bishaan ho'aa saniin achi keessaa gayyaa isa lammaffaa ammoo firaashii keessan cabsata isaa keessatti dootola kana akkan addaan qabdanii dirqim gootanii itti afuuftan jechuudha. Dirqim gootanii afuufuun duratti ijoollee teessan manaa baastan. Daa'imman yoorri daa'imman qabdan. Daa'imman keessan manaa fageessitanii hanga sa'a 3 ta'uu qaba. Afuufamee cufamuu sa'a 3 yookaan 4 ta'uu qaba. Hanga 4 jechuudha. Biyyaansi haga 4ti. Haga shittaa sun keessaa badutti. Hanga sa'a 4 cuftanii afuuftanii kaatanii cuftanii haga sa'a 4 tura. Cabsata firaashii san guutuu akkana addaan qabdee cabsata kana hunda jala deemtee adda qabdee itti afuufta. Dirqim gooteetti afuufteetti jette dirqim gooteetti afuufteetti yoo jette makaddaa keessan yookaan ciqilfata keessan jala kaa'atan kanallee akka boraatii jechuudha. Akka aadaa Oromooti. Makaddaan biratti aadaa Oromootitti boraatii jedhama. Boraatii akka boraafattu waan boraafatu san keessaa kiisii isaa keessaa qayyartee miicaadhaan ni bayaa uffata akkam soolaa kiisii makaddaa mooka keessa jiru mooka keessa jiru isaan immoo addaan qabdee akkuma firaashii saniitti cabsata dirqim gootee afuufteetti cuftee biraa deemtu. Kana booddee immoo dawaa hin argamu. Kana bichaa miti. Kan biraallee isinii fiduu danda'a. Kanatti fayyadamaa laala. Yoo kun isinirraa hin fidne kan biraatitti isinii dabarsuu danda'a. Warroon asirratti asasamtanii dagagamtanii isinifachiisee jedhee qaama keessan isin lukkisee ilmoo teessan qaama lukkisee jedhee waan kana fayyadamtanii akka